dhiiftee tuma si faarfadhe ruhii tiyya tanaan silaara galfadhe. Yaa Rabbii koo harkaan sitti ol qabadhe naa tahi yaa Rabbii kiyya si kadhadhe. Harkadhu naan ji'i yaa Rabbi yaa Allah. Laa ilaaha illallah adada ma'luumaatillah Muhammadun Rasuulullah Rabbi salli alaa Muhammadin Abdillah Salaatullah salaamullah alayka yaa habiiballah Salaatan daa'imatan ma'a dawaami laa ilaaha illallah Bismillaahi maqaa keetiinin banadhe Alhamdulillaahi galata galfadhe Ilaawqii waan qabu an suman abdadhe Yaa faarfamaa faaruu teetiifin dheebodhe Gargaarsi koo suma sin gargaarsifadhe Himeen fixu silaan himatee dubbadhe Waan ati naa taate hoggaan yaadadhe Faaruu tee barbaada asiif achi kaadhe Jechi na xiqqaate yaa Rabbi rakkadhe Si laafinna dhiiftee tuma si faarfadhe Ruhii tiyya tanaan silaara galfadhe Yaa Rabbii koo harkaan sitti ol qabadhe Naa tahi yaa Rabbii kiyya si kadhadhe Harkadhu naan ji'i yaa Rabbi yaa Allah. Laa ilaaha illallah adada ma'luumaatillah Muhammadun Rasuulullah Rabbi salli alaa Muhammadin Abdillah Salaatullah salaamullah alayka yaa habiiballah Salaatan daa'imatan ma'a dawaami laa ilaaha illallah Bismillaahi maqaa keetiinin banadhe Alhamdulillaahi galata galfadhe Ilaawqii waan qabu an suman abdadhe Yaa faarfamaa faaruu teetiifin dheebodhe Gargaarsi koo suma sin gargaarsifadhe Himeen fixu silaan himatee dubbadhe Waan ati naa taate hoggaan yaadadhe Faaruu tee barbaada asiif achi kaadhe Jechi na xiqqaate yaa Rabbi rakkadhe Si laafinna dhiif أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kabajamtoota daawwattoota peejii Bilaal Oromoo Da'waa Center، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم على هذه الشاشة الطيبة الميمونة المباركة أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Obboleen kiyya kan Islaamaa, fedhinnaa Rabbii guddaatiin barnoonni keenya kan arraa waa'ee Dajjaal tahaa jechuudha insha Allah. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Osoo waa'ee Dajjaalitti achi hin seenneen duratti, akkuma Nabiin sallallahu alayhi wasallam hadiisa keessatti nuuf himan, osoo qiyaamaan hin dhufneen duratti mallattoo isiin tun dhufu agarsiistuutu jira. Mallattooleen tuni xixiqqoodhaa fi gurguddoodha. Dajjaal dhufuun ammoo mallattoo qiyaamaa gurguddoorraa takka jechu. Maaliifi yeroo amma dhaabbannu keessatti waan qiyaamaa dubbachuun feesise? Maaliifi yeroo amma keessa jirru kana keessatti qiyaamaarraa haasawuun feesise? Bu'aa waan kanarraa arkannu maali? Kana gabaabseetiin keessa bahuu barbaada. Qalbiin ilma namaa ni irraanfatti, qalbiin ilma namaa ni rafti, qalbiin ilma namaa ni dagatti, yaadachiisutti haajamti, dammeeysutti haajamti jechuudha. Silaa akkas tahuu baate, Rabbiinuu Qur'aana isaa keessatti وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, yaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaadachiisi, yaadachiisuun kee kuni ni fayyada nama imaana qabu je'e Rabbiin Qur'aana isaa keessatti dubbatee jechuudha. Duba tanaaf qalbii dubaa yeroo akkanatti namni diinaa dagatee waan biraatiin heewasamee jiru keessatti, yeroo namni Rabbii isaa dagatee duniyaa gabbaruu jalqabee jiru keessatti, yeroo namni cibaadaa wahuma takkattuu laaluu lakkisee duba gartee amriin biraa isa yaachistu keessatti arkamna. Kana duba gartee qalbii tana dammeeysuun, qalbii tana gama Rabbii deebisuun, qalbii tana mataa ofii kana gaaf tokko ni duutaa, qabrii kophaa ciistaa. Achi keessatti biyyee firaashaa fi makaddaa godhattee uffattaa. Achi booda guyyaa tokko Rabbiin si kaasee fuula isaa si dhaabaa waan ja'u isii yaadachiisuun nurratti dirqama tahaa jechuudha. Kanaafi duba gartee waa'ee Dajjaal dubbachuun kan barbaachisee jechuudha. Bu'aan ammoo waa'ee qiyaamaa dubbannee irraa arkannu maali? Qalbii tanaatu nu jiidha. Qalbii nu goggoyde, qalbii diliin hagoogamte tanaatu nu jiidhee nu qulqullaawa. Akka Rabbi sodaannu taana, akka Rabbi kadhannu taana, akka Rabbitti achi dhihaannu nu gooti jechuudha. Nabiin bara kije alayhi salaatu wassalaam isii du'a mi'aa jiruu murtuu taate tana yaadadhaahi ja'a. Du'a baanee Nabiin sallallahu alaihi wasallam maaliifi isii yaadachuun tuni duba gartee Rabbitti isii dhiheessitu jechuudha. Kanaaf duba gartee guyyaan qiyaamaa kun inshaallah barnoota dhufu keessatti irraa dubbanna. Qiyaamaan maali, maal fakkaatti waan ja'u ammaaf ammoo asumarraa haa jalqabnu malee dub guyyaa akkaan guddaa, guyyaa akkaan jabaa, guyyaa akkaan nama rifachiisu jechuudha. Duba gartee guyyaan san dhufuu duratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mallattoo takka takka kaaye. Gaaf tokko Nabiin sallallahu alayhi wasallam maal ja'a? Sahaabtichi Zayd ibnu Amr kan ja'amu tokko duba garte inni warra Ansaaraati. صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفجر، نبي صلى الله عليه وسلم صلاة صبين صلاة، وصعد المنبر، منبر قباء البهجة، فخطبنا حتى حضرت الظهر. الله أكبر. subii salaatee ilaa zuhurii gorsa kanne. Nabiin minbara gubbatti khutbaa godhe, da'waa godhe, barnoota kanne. Achi booda ammaas minbararraa ni bu'e, salaata asrii salaate. Duba zuurii salaatee, zuurii salaatuuf minbararraa bu'eeti. Achi booda ammaas minbara ol kore. Hanga asriin geessutti Nabiin sallallahu alayhi wasallam gorsuma kanna. Duba garte achi booda ammaas minbararraa ni bu'e, salaata asrii salaatee ammaas minbara ol kore, hattaa gharabati shamsu, hanga aduun seentutti. Allah, ganama subii salaata subii da'waa godhuu itti seene. Salaata subii minbara irratti ol bahee Nabii sallallahu alayhi wasallam zuhriif bu'ee, zuhrii salaatee ol bahee minbara irratti barnoota kannee, asriif bu'ee, asrii salaatee ammas minbara irratti ol bahee barnoota kannee. Wayta aduun seente duba minbara sanirraa bu'e. Sahaabtichi hadiisa kana odeessu maal ja'a? فأخبرنا، nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam nuuf odeeyse، ما كان، waan tahee jiru، وما هو كائن، waan silaa ganaa tahuuf deemuusi nabiyyiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam nuuf odeeyse. فأعلمنا أحفظنا، irra beekaan keenya nama guyyaa san waan nabiin Rabbii je'e sallallahu alayhi wasallam qomatti qabate. Idan waan ganaa tahuuf deemu, amrii jabduu takka, fitnaa akkaan guddoo tan ambiyaan hundinuu ummata isaanii sodaachisaanii turan, ummata isaanii ittiin dinninaa turan, fitnaa takkaa addunyaa tanarra dhuftee hin beene hunda nabiyyiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam sahaabota isaatiif hime jechuudha. طيب, osoo qiyaamaan hin dhufneen duratti nabiin sallallahu alayhi wasallam mallattoo 10 duba gartee nutti himan alayhi salaatu wassalaam. Maal ja'a sahaabtichi tokko duba gartee? اطلع النبي صلى الله عليه وسلم، حذيفة ابن أسيد الغفاري sahaabtichi jaamu gaaf tokko nuutu akkanatti taa'u jiru، ونحن نتذاكر، osoo wal gorsinuu wajji odeysinu nabiin nutti as bahe, nutti mul'atee ja'a. Hogguu kana nabii sallallahu alayhi wasallam maal wajji haasawu jirtan, maal godhu jirtanii je'eeti sahaabaa gaafate. Wayta kana sahaabaan قالوا نتذاكر الساعة، waa'ee qiyaamaati haasawutti jirra jennaan, nabiin sallallahu alayhi wasallam gorsa achitti kanneef. قال إنها لن تقوم حتى ترون قبلها 10 آيات، mallattoo 10 hanga arkitanii qiyaamaan hin dhaabbattu. فذكر الدخان. Aara dachii tana guutuu waliin gahu dubbate. Waddajjaala lama, dajjaal lama, waddaabbatu beeyladaa ol baatee nama dubbistu sadii, waxuluucu shamsi min maghribihaa, aduun bakka seenteen bahu afur, wanuzuulu Ciisa bni Maryam shan, achi booda Ya'juujii fi Ma'juuj jaha, wa thalathatu khusuufin, duba citiinsa dachii sadii sagal jechuudha. Thalathatun fil mashriq, citiinsa gama dhihaatiin as bahu, gama bahaatiin dachii citu, wa thalathatun fil wa khusuufun fil maghrib, citiinsa gama dhihaatiin argamu, fi wa khusuufun fi jaziirati al-arab, citiinsa dachii kan jaziiraa arabaa keessatti argamu sagal. Achi booda duba gartee ibidda, naarun takhruju min al-yaman, ibidda gama biyya Yaman kanaa baatu, taxrudu nnaasa ila al-mahshar, gama dirree mahshar, gama dirree qiyaamaa, iddoo kunoo Shaam ja'amtu tanatti ibidda ummata yaastu. Mallattoo 10 dubbatee jechuudha. Irraan deebi'a akka haffaznuuf. Mallattoon qiyaamaa gurguddoon 10: takkaffaa dajjaal, lammaffaa Nabi Ciisaan bu'u, sadaffaa Ya'juujii fi Ma'juuj ittoo iddoo itti hidhamanii jiran san cabsanii bahu, meeqa, sadii jenne jechuudha, afuraffaan beeyladaan nama dubbattu as bahuu, shanaffaa aarri dachii tana guutuu waliin gahuu, jahaffaa dachiin gama bahaatiin cituu, torbaffaa dachiin gama dhihaatiin cituu, saddeettaffaa dachiin jaziiraa arabaatiin cituu, sagalaffaa aduun gama dhiitteen gama seentuun bahuu, kurnaffaa ibiddi biyya Yamanii nama wali qabaa gama dirree mahshar geessuudha jechuudha. Duba gartee mallattoo qiyaamaa gurguddoo tana ulamaa'iin bakka lamatti adda baasan. Duba isuma gurguddoo tanaahu, takkaffaa tan qiyaamaan dhihaachuu sisitti himtu, duba iqtiraabu saa'a, qiyaamaan akkaan dhihaachuu isii duba gartee sitti himtu. Lammaffaa huluulu saa'a, qiyaamaan seenuu si tasitti himtu. Laal, jechi kun wal dhaba: qiyaamaan dhihaachuu, qiyaamaan seenuu. Amma fakkeenyaaf dajjaal mul'achuun, Ya'juujii fi Ma'juuj as bahuun, Nabi Ciisaan bu'uun, wanneen akkanaa kuni qiyaamaan akkaan dhihaachuu isii si garsiisti. Duba amma fakkeenyaaf ibiddi mahshartuun gama dirree duba gartee mahshariffaa achi si oofuuntini qiyaamaan already seentee jirti jechuudha. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahih keessa dubbate, mallattoon qiyaamaa tuni ja'a akka callee silkii gubbatti wali qabamteeti. Fakkeenyaaf akka tasbii jibrii takka gubbatti wali qabamte, tasbii takka callee jibrii takka gubbatti wali qabamte fuutee yoo akkana murte wal faana deemtii jechuudha. Mallattoon qiyaamaa kurnan akkasii jechuudha. Takka dhufnaan taa waluma faana dhufte jechuudha, addan dhaabbattu jechuudha. Tan duraa tamii? Dajjaal as bahuudha. Duba barnoota keenya kan arraa, dajjaal dhufnaan guusuma Nabi Isaan bu'a. Nabi Isaan eega booda Ya'juujii fi Ma'juuji, achi booda aara tokko, achi booda takka. Duba hundisii waluma faana deemti jechuudha. Duba idan limaadhaa summiya almasiiha dajjaal? Maaliifi masiixu dajjaal ja'amee yaamame? Maal ja'an duba gartee warri lugaadha? فإنما سمي مسيحا لأحد الوجهين, معنى لما قبا سيغلي wanni masiix itti jaameef, takkaffaa لأنه ممسوح العين اليمنى, ijji isaa tan mirgaa ballaadha. Sigalee akkuma nabiin hadisa dubbatetti dhufna, boloq akka timira dhoheeti jaa, ijji isaa tan mirgaa bal'aa, ija takka hin qabu jechuudha. Lammaffaa لأنه يمسح الأرض يقطعها في زمن قصير. Wanni masiix itti ja'amee fi lammaffaa dachii tana aalama kana yeroo gabaabduu keessatti waliin gaadu. Yeroo gabaabduu keessatti, hadiisa keessatti nabiin akka duuba gartee rooba qilleensi aariyuu dachii tana keessa deema jechuudha. Dachuma guddoo tana aalama kana yeroo gabaabduu keessatti waliin gahaa jechuudha. Kanaafi masiix ja'ame. وإنما سمي دجالا, maalifi dajjaaloo ja'ame jennaan, إذا wanni duba gartee dajjaal itti ja'ameef لأنه يغطي الحق بالباطل, haqa waan dhoysuufi. Duba Si galee haqa waan dhoysuuf, waan soba guddatuuf, waan kijiba guddatuufi dajjaal ja'ame. Masiih wanni itti ja'ameefi ma'naa lama. Takkaffaa ijji isaa takka bal'aa waan taateefi ja'an. Lammaffaa dachii tana yeroo gabaabduu keessatti addunyaa tana guutuu waa waliin ga'uuf. Wanni dajjaal itti ja'ameef ammoo waan haqa dhoysuuf ni kijibaa jechuudha duba gartee. Ani rabbi ja'a gaafa dura as bahe ani rabbi ja'a duba. Si gale moo akkam? Jannataa fi ibiddaan qaba ja'a, namaas ajjeesee kaasaan ja'a, kaasa ja'a, fitnaa isaa itti dhufuudhaaf teenyaa jechuudha. Ammoo nabiyyiin keenya nabi Iisaan alayhi salaam maalifi almasiih Iisaa ja'ame? Wanni nabi Iisaan masiih itti ja'ame li'annahu wayta harka isaatiin si qabate ni fayyita. Idhaa masaha yashfi nnaasa min al-amraad. Wayta duba gartee harka isaatiin si qabate ni fayyita. Akkuma Rabbiinuu subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbate nabi Iisaan ballaa fayyisa, dhukkuba duba gartee baras hunda duba gartee fayyisa iznii Rabbiitiin du'aallee duba gartee kaasaa jaan iznii Rabbiitiin duba gartee akkuma Rabbiinuu subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbate. Idhan Fitnaan guddaan kuni namtichi dajjaal ja'amu kuni ilma namaati moo jinniidha? Ulamaan irratti wal dhabaniis irra hedduun isaanii uumuma ilma namaati garuu uumaa addaatiin. Si galee ilmuma namaa tahee garuu uumaan isaa adda. Fakkeenyaaf jinniin ibiddarraa uumamte, maleekaan nuurarraa uumamte, ilmi namaa kuni namni horofa biyyeerraa uumame jechuudha. Inniniis ilmuma namaa tahee garuu uumaa addaati shakliin isaa adda Rabbiin akka addaa godhee isa uume jechuudha dub. Nabiin sallallahu alayhi wasallam wayta dajjaal kana duba gartee fakkeessu akkeessu akkana ja'a. فعن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى الدجال في الرؤيا نبي صلى الله عليه وسلم دجال مناما أركي قافتك Hogguu kana duba gartee wasfii isaa arkeeti sahaabaa isaatti hime rajulun jasiimun gurbaa akkaan qaama qabu tokko ahmarun diimaa jacdu ra'si kan mataan isaa kun duba gartee qirciccaa mataan isaa kun akkana waliin mammaramaa qirciccaa jechuudha acwarul cayn ijji isaa duba gartee ballaadhaa jee ka'anna caynahu cinabatun xaafiya akka duba gartee inaba dhoohee fakkaatti je'e duba gartee nabiin sallallahu alaihi wasallam wayta duba gartee siim hadiisa biraa keessatti mormi isaa kuni guddaadha duba gartee mormi isaa kun bakka tana guddata deemiinsi isaa duba gartee namni namaa gizee deemu akkana deemnaami inni akkanaa fi akkana deema addi tunis duba gartee akkanatti guddoodha ja'an gaaf tokko nabiin sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa keessa dhaabbatee duba gartee fa'asnaa cala Allaahi bimaa huwa ahlu faalu faaruu rabbiin malte eega duba gartee rabbii isaa faarsee rabbii isaatirratti faaruu dhangalaasee booda thumma dhakara dajjaal achi booda nabiin sallallahu alayhi wasallam dajjaal dubbate faqaala innii la unzirukumuuhu Ani dajjaalirraa hin isin dinniina wamaa min nabiyyin illaa anzarahu qawmuh nabiyyiin tokkollee nu hin taane dajjaalirraa ummata isaa sodaachisu malee waa'ee dajjaal ummata isaatitti himu malee fitnaa isaa tan dhuftu tanaan ummata isaa dinniinu malee hin taane laqad anzara nuuhun qawmahu hattaa nabi nuuhilleen alayhi wa alaa nabiinaa afdalu salaati wa azka tasliim ummata isaa dinniinee jira jechuudha Nabiyyiin ergamu hundinuu fitnaa dajjaal fitnaa guddoo takkaatiitu dhufuuf ta'a je'ee ummata isaa sodaachisu malee hin taane. Walaakinnii je'e nabiin ani immoo aquulu lakum fiihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun liqawmihi jecha nabiyyiin ummata isaatiin je'ee hin beekneen isiniin ja'a je'e duba gartee ta'lamuuna jechi san maali beekaa annahu a'warun Dajjaal bal'aadha. Wa anna Allaaha laysa bi'a'warin. Rabbiin keenya ammoo bal'aa miti. Dajjaal maktuubun bayna caynayhi kafara kaaf raa akkasumatti faan katabamee jira duba gartee adda isaa tana ija isaa lameen tana jidduu kaafii fi faa fi raatu katabamee jira kaafir jecha ja'uutu katabamee jira yaqra'uhu kullu muslimin Namni islaama ta'e hundi duba gartee ni dubbisa kaatibun wa gayru kaatib kan dubbisuu fi kan dubbisuu hin dandeenyelleen. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fitnaa isaa jalaa duba gartee obboleen kiyya nagaya nu haa baasu. Idan fitnaan isaa too maali? Fitnaan isaa fitnatu masiihi dajjaal. Hadiisa Nawwaas ibnu Sam'aan kan Imaamu Muslim gabaase keessatti nabiyyi Rabbiitirraa odeeffame akkana jedha nabiin sallallahu alaihi wasallam su'ila an israa'i dajjaal adeemsi inni dachii tana keessa deemu fil ardi faqaala kalghayth istadbarathu riih akka rooba qilleensi kami roobni gizee duba gartee qilleensaa walitti makame rooba qilleensi of hangam takka deema hangam takka jarjar ispiidii hangam takka qaba akkasitti duba gartee lafa keessa deema. Waqad akhbara rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam annahu sayajuulu fi aqxaari al-ardi dachii tana hunda waliin gaha dachii tana hunda keessa deema walaa yatruku baladan illaa dakhalahu biyya takka illee hin lakkisu seenu malee illaa makkata wal madiina waan makkaa fi madiinaa hin tahin duba gartee makkaa fi madiinaa cufuma niin seena je'ee dhufe hunda maleekaan isa dhoorkiti jechuudha. Waan makkaa fi madiinaa hin tahin addunyaa tana hunda waliin gahaa jechuudha. Wayta duba gartee as bahee mul'ate ummata tokkotti dhufaa je'e duba gartee nabiin rabbii sallallahu alayhi wasallam itti dhufa fayu'minuuna bihi itti amanan wayastajiibuuna lahu duba isaaf awwaatan rabbiin fatanaaf godheeti isa kanaa waa laaffise maal laaffiseef faya'muru samaa'a fatamxir samii tana ajaja duba gartee samii roobi ni rooba wal arda fatunbit dachii magarsi ni magarsaa jechuudha duba gartee ummata kana duba gartee akkana bashannansiisa zan ammaas osoo deemuuti ummata tokkotti itti dhufa natti amanaahii ja'an isin sitti namannu ja'aniin duba gartee umman sitti namannu ja'aniin inumaatu hadiisa keessatti nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbatee osoo deemuuti maal ja'ani beeyta re'een huqqattuun beeyladaan huqqattuun foon hin qabne hundi foon baasti aannan hunda duba gartee horatti dachiin goggoyduun ni magarsiti dachiin albuda qabdu hunda duba gartee ol baastee akkanatti jala deemti dhaqeeti dachii goggoyduu maan qabne tanaan yaa dachii albuda si keessa jiru baasi ja'aan jechuudha. Si galee albuda si keessa jiru baasii ja'aan jechuudha dub dachiin albuda isii keessa jiru hunda ol facaasti dub namni wayta kana arke itti amaneetuma jala deemaa jechuudha. Fitnaa guddoo takkaa addunyaa tanarratti arkamteen beekne ummata dabre keessatti illee hin arkamne dub fitnaan tuni guddoodha jechuudha duba gartee. Inumaatu nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti dubbatee yoon isin keessa kaniin jiraadhu taate anaa isinirraa moromaanii je. Fitnaa isaa keessa rabbiin subhaanahu wa ta'ala shayxaanota jinnoota isaaf laaffisuudha dub. Jinnoota kana ajaja dub. Sanirraa duba gartee ya'tii ila rajuli gurbaa tokkotti dhufa dajjaal. Fayaquulu lahu ittabi'nii na jala deemii fayunkir. Gurbaan kun ni inkaara maafis jala deemaa fayaquulu lahu ara'ayta law ba'athtu laka waalidayka atu'minu bi haadhaa fi abbaa kee kan du'anii qabrii keessa ciisaa jiran yoon lubbuu itti deebisee siif kaase natti ni amantaahii ja'an jechuudha dajjaal hogguu kana jinnii isaa ergatu jinniin tuni dachii keessa seentee haadhaa fi abbaa isaa fakkaattee asbaati wayta kana ja'aniin taquulu lahu ljinnu yaa bunayya ittabichu fa innahu rabbuka yaa ilma kiyya inni kuni rabbii keeti jala deemi takkaa fitnaa akkana arkitanii abboleeyso lahu naarun wa janna dajjaal ammaas jannataa fi azaaba qaba duba nabiin akki jahu hadiisa dubbate inna dajjaala yakhruju wa inna ma'ahu maa'un wa naara maa'an wa naara dajjaal ni baha if wajjin bishaanii fi ibidda qabatee baha فأما الذي يراه الناس ماء فنار تحرق waan ati bishaan si fakkaatu ibidda ibidda si gubu wa amma alladhii yaraahu nnaasu naaran famaa'un baaridun cadbun waan ammoo ibidda si fakkaatu bishaan mi'aawaa qabbanaawaa bareedaa faman adrakahu minkum isinirraa namni isa dhaqqabe falyaqac fi alladhii yaraahu naaran Kan ibidda sahu san keessa haa seenuu. Fa'innahu maa'un cadbun xayyibun, bishaan mi'aawaa bareedaadha je'e Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dajjaal jannataa fi azaaba waan fakkaatu Rabbi isaaf kenna duba. Waan kana qabatee baha, kan silaa jannata fakkaatu azaabaa jechuudha. Kan silaa azaaba fakkaatu jannata bishaan qabbanaawaadha jechuudha. Nabiin maal dhaame? Yoo fitnaa isaatiin kan isinitti bahee isin dhaqqabdan taate, natti amanii siin jaa, ittiin amantuumi fuudhee duba gartee ibidda san keessa si darba, siif jannata tahaa jechuudha. Yoo ati itti amante hoo, seeni jannata, siif duba gartee ibidda tahaa jechuudha duba gartee. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ربي خيا نستر. Duba Dajjaal kuni Nabiin sallallahu alayhi wasallam hadiisa keeysatti dubbatee maal ja'a? Nabi Aadamirraa qabiiti alayhi salaam ilaa duba gartee hanga Nabi Muhammaditti fitnaan akka Dajjaal takkaa duba gartee arkamtee hin beeytu. Fitnaa guddoodhaan gabbahuuf ta'a inni kun. Waan ati hin yaanneen si dhufuudhaaf ta'a. Li'annahu yaftinuka fi diinika, laal, diin keetitti si mokkoraa jechuudha. Du Rabbiin duba gartee wayta samii isaaf laaffisee, samii roobi, samiin gizee roobi, dachii magarsi, dachiin gizee magarsite, gizee ibiddaa fi jannataas qabatee si dhufe, nama kanaas duba gartee suma duratti ajjeesee faa kaasee wayta si garsiise, ati maal yaadda duba? Si galee? Kanaaf Nabiin sallallahu alayhi wasallam if dura dinniine jechuudha. Ayna yuujadu Dajjaal? Dajjaal yeroo ammaa tana eessa jira du? Eessatti argama? Gaaf tokko Nabiin sallallahu alayhi wasallam minbara gubbaa osoo kofluu taa'e, jalasa ala alminbari wa huwa yadhaku, faqaala liyalzam kullu insaanin musallaahu. Salaata duba gartee eega salaatan booda namuu idduma salaatu jirtan san bakkuma san ta'aa hiije. Nabiin sallallahu alayhi wasallam minbara gubbaa taa'eeti duba gartee kofale. Achi booda maaliifii walitti isin qabeni beeytanii je'een. Sahaabaan Rabbumaa fi ergamaa isaatu beekaa. Hogguu kana Nabiin sallallahu alayhi wasallam, "Innii wallaahi maa jamactukum liraghbatin walaa lirahbatin." Ani duba gartee duularraa booji'amaan arkamee waan booji'ame san isiniif qooduuf isin yaamne, takkaa duula deemnaa lola deemnaa jechuudhaafis isin hin yaamne. Wanni niin duba gartee isin walitti qabeefi li'anna Tamiiman Iddaariy kaana rajulan nasraaniyyan. Sahaabtichi beekamaan Tamiimu Daarii ja'amu nasaaraa ture, kaafira ture jechuudha duba gartee. Fabaayaca wa aslama, dhufeetigaa islaamummaa irratti ballama naaf seenee islaamummaa fudhatee je. Maali qissaan Tamiimu Daarii islaamummatti achi qaceelchite? Dubbiin bakka tana jirti jechuudha obboleen. Misxirri iccitiin Tamiimu Daarii gama Nabi Muhammad achi qaceelche alayhi salaatu wassalaam eenyu? Hogguu kana maal jaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Oduu ajaa'ibaa naaf odeesse. Wanni inni naaf odeesse kuni waaniin an ammaan dura isinitti hime wajjiin takkaa wal gaxxamtee. Dubbiin tiyyaa fi dubbiin isaa waa'ee Masiixu Dajjaal irratti, waa'ee Dajjaal Nabiin sallallahu alaihi wasallam osoo Tamiimu Daariin dhufee hin islaamaawiniin duratti sahaabota isaa taphachiisee ture jechuudha. Sahaabota isaatiif odeessee ture. Sahaabota isaa barsiisee ture. Tamiimu Daariin dhufee duuba Dajjaal ijaan arkee, akkaataa itti arkee ni dubbanna. Ijaan arkee dhufee Nabiyyitti gizee hime. Wanni Nabiyyiin sahaabaa isaatiif himee fi wanni Tamiimu Daariin dhufee Nabiyyitti hime takka taatee jechuudha. Qissaan kunooti akkana. Tamiimu Daariin ummata 30 wajjin duba gartee ummata Arabaati doonii takka yaabbataniiti seenan bishaan baharaa. Wayta doonii takka yaabbatan bishaan baharaa kana gaa tuujiin dhuftee qilleensi ol ka'ee baatii takka guutuu eessa akka deemu jiran hin beekan jechuudha jarri kun. Tamiimu Daariin jara kanaa wajji jira. Bahara keessa baha deemu jiran moo kaaba deemu jiranii. Kibba deemu jiran moo dhiha deemu jiranii wa takka addaan beekan. Baatii takka guutuu dachiin cillim itti jettee dooniin tun osuma deemtuuti ganda takkatti duba gartee isaan geessite jechuudha. Waytaa aduun dhiitte, fajalasuu fi aqrabi safiinatin fadakhalu aljaziira. Iddoo duba gartee markaba isaanitti dhihaatu ta'an duba gartee ganda tokkotti duba gartee dhufanii jechuu. Eega baatii takka guutuu bishaan baharaa keessa naannawanii dhama'an booda, dooniin tun ifumaaf deemaa ganda tokkotti isaan geessite. Eega aduun dhiitte booda jechuudha. Falaqiyathum daabbatun, isaaniittuu duba gartee ganda san keessa taa'u jiru, beeyladaan takka dhufte tan akkaan rifeensa qabdu, qaamni sii kun rifeensa qofa. Laa yadruuna maa qablahu min duburihi min kathrati sha'ar. Beeyladaan tun qaamni isii rifeensi heddummaachurraa kan ka'e mataan isiitii fi duyda duuba isii addan beekan, duba gartee rifeensaan cufamtee jirti jechuudha. Waan ajaa'iba si tahu, beeyladaan tun ni haasoyti dub. Beeyladaan tun ni haasoyti. Faqaaluu waylaki, man anti? Ajaa'iba, eenyu atii jedhaniin. Faqaalat ana aljassaasa, ani basaastuudha jette. Hogguu kana ati basaastuu tamii jennaan, قالت أيها القوم انطلقوا إلى هذا الرجل في الدير. Aboo, namticha kunooti mana kana keessa taa'u. Deeri jechuun duba gartee mana waa itti gabbarani, duba gartee mana gammoojjii keessa taa'u. Aboo, deemaati mana san keessa gurbaa tokkootu isin eegu jira, dhaqaa. فإنه إلى خبركم بالأشواق, inni kuni waan isin isaaf odeeysitan isinirraa dhagahuudhaaf hedduu dharre'ee jira, dhaqaa jetteen. Duba garte isiin hojiin dhufte beeyladaadha, waan kana fakkaattii san fakkaattiin beekam, rifeensa uffattee jirti. Dalagaansi jara kana dhufteetuma jara kana akka gurbaan tokko iddoo san jiru information kana kanniteetuma deemu. Hogguu kana Tamiimu Daariin maal ja'a? Sheeyxaana tahuun oltu jenneeti rifannee, فانطلقنا, kan fiinu duba gartee iddoo manni san itti argamu dheeynee ja'a bar. فإذا فيه, wayta duba gartee mana san keessa seenan, أعظم إنسان رأيناه خط قط خلقا, nama guddaa jiruu teenya keessatti argine, uumaadhaan hedduu guddaa jee duba. Takkaa jiruu tiyya keessatti uumaa hangas takka guddattu arkeen beeku. وأشده وثاقا, nama qocollotti hidhamee jiru jechuudha duba garte. Rabbumaatu isa hidhe duba. Dajjaal uumaan isaa guddaadha, akkanatti hidhamee jira duba garte la, akkanatti harkaa fi jilba isaa kanaan shanshalataan sirritti duba gartee hidhamee jira. Hogguu kana eenyu ati ja'aniin duba garte rifatan. Takkaa uumaa akkasii arkineen beenu jaatamii mudaariin. Eenyu ati jennaan, yaa aboo, yoon isniime ni rifattanii, tiyyaachumatti dhiisaa. فأخبروني من أنتم, isin eenyu je'een. قالوا نحن أناس من العرب, nuti ummata araba irraa tahe tokko. ركبنا في سفينة بحرية, aboo doonii takka yaabbanneeti bahara keessa seennee, bahara kana keessatti tuujiin qilleensi nu dhaweeti baatii takka guutuu deemnee iddoo jirrullee hin beeynu, dhamaanee duba gartee osoo akkana deemnuuti ganda kana dhufne je'een duba garte. Zan achi booda osoo moggaa takka taa'utti jirruu ganda kana seennee, beeyladaan takka nutti dhufte. Aboo, gurbaa tokkootu isin dubbisuu fedha, dubbii teeysan tana hedduu dharre'ee jira, wahii isinirraa baruu fedhaati itti dhaqaahi jetteen nu dubbatte. Kana duba gartee fiigaa sitti dhufne. Gabaabumatti waan isaanii fi jassaasaa jidduu tahe san jidduu itti himanii jechuudha dub. Hogguu kana duba gartee عن أي شأنها تستخبر سيقالي. Hogguu kana فقال أخبروني جئ دجال النخل بيسان, timira biisaanirraa naa odeysaahi je'een. Hogguu kana mee maal isiitirraa hisiif himnaa? أسألكم عن نخل An naqlihaa hal yuthmir, timirri san akkamii, midhaan baasu jira, magaru jiraahi? Mee duba gartee timira biyya biisaanitti arkamu kana naa himaahi je'een. Duba gartee timirri si akkamii, ni biqilaa, midhaan ni baasaa jennaan, ee ni baasaa. Amaa innahu yushaku allaa yuthmir, gaafa timirri san duba gartee midhaan hin baasneetu dhufaa je'e duba gartee. Qaala akhbiruunii an buhayrati xabariyya, buhayratu xabariyyaa duba gartee laga ja'amutu jira, gama duba gartee bahaa kana jira jechuudha. Dub mee duba gartee laga kanarraa naa himaahi, mee waa'ee laga kana maal sii odeysinaa jennaan, qaala hal fiihaa maa, laga kana keessa bishaan ni jiraahii jennaan, qaaluu hiya kathiiratul maa, bishaan qocoollotti qabdii jaaniin. Duba maal jeen? Amaa inna maa'uhaa yuushaku an yadhab, gaaf tokko gaafa duba gartee bishaan isaa deemu, gaafa baharri san, baharri buheyratu xabariyyaa ja'amu sani goggoguutu dhufaa. Qaala akhbiruunii an cayni zagar, duba gartee madda zagar ja'amurraa nu naaf himaahii je'en. Mee maal irraa sii himnaa jennaan, akkamii maddi san bishaan baasu jira jennaan, ee qocollotti baasutti jira, bishaan qocollotti maddisiisaa jennaan, wa ahluhaa yazracuuna min maa'ihaa, warri ganda zagar ja'amu sanitti arkamulleen bishaan san duba gartee ittiin midhaanillee eeyrullee obaafatanii. Qaala achi booda duba gartee maal jeen? Akhbiruunii an nabiyyi ummiyyi maa facal, nabiyyii barreessee dubbisuu hin dandeenye maal godhe, mee waa'ee isaa naa himaa hijeen. Beekaa, yeroo kana Tamiimu Daariin islaaman ture, kiristaan amtichi kun, nasaaraan. Amma dubbiin as hogguu kana duba gartee maal ja'aniin? Qaaluu qad kharaja min Makkata wa nazala al-Yathrib, Makka irraa bahee Madiinatti godaanee jira, amma Madiinaa qubata. Qaala aqaatalathu al-Arabu, Arabni isaan loltee, Qureeshiin? Ee, isaan loltee jirti. Qaala kayfa sana'a bihim, akkam isaan godhe? فأخبرناه, نهمنف أنه قد ظهر على من يليه العرب من العرب وأطاعوه. دوبا قرتي اتهمني عرب نانا وساجر هند موهتي قالين بمحمد قرني إسجل ديمني جرني اتهمني. قال لهم ويتغنى دجال قد كان ذلك, dhugumatti Nabi Muhammad akkas hojjete jeen alayhi salaatu wasalaam. Ee, akkas hojjetee jaaniin. Qaala amaa inna dhaaka khayrun lahum an yuxiicuuhu. Maal jee Dajjaal? Isaaniif irra caalaa baga qaalii isaa godhanii. Amma gaa eega information hangana irraa fudhate, waa'ee timiraa gaafate, buheeratu xabariyyaa gaafate, maddi aboluu akkanaa jee eega gaafate booda, Nabi Muhammad eega gaafate booda, wa innii mukhbirukum anni, waa'ee kiyyaatiin isiniif hima, wa innii uushaku an yu'dhana lii fi lkhuruuji fa akhruj, gaaf tokko naaf hayyamamuun dhihaattee jirti, bakkaan itti hidhamee jiru kanarraa hiikkadhee baafachuun guyyaan itti duba gartee naaf hayyamamu dhihaatee jira. Fa asiiru fil ardi, dachii tana keeysaniin deema, falaa adacu qaryatan illaa habattuhaa fi 40 leyla, guyyaa 40 keessatti addunyaa tana waliin gahu malee hin taane, gayra Makkata wa Xayba, Makkaa fi Madiinaa malee addunyaa tana hunda, dachii tana hunda miila kiyyaan irra dhaabbadhu malee hin taane jee, waan Makkaa fi Madiinaa hin tahin. Fahumaa muharramataani calayya kiltaahumaa, Makkaa fi Madiinaa seenuun narratti dhorkaadha. Si galee? Achi booda cufumaan ani Makkaa fi Madiinaa niin seena je'ee duba gartee deeme hunda maleeykaan seeyfiidhaan achirraa na deebisti je'e duba gartee. Achi booda duba gartee nabiyyi Rabbii sallallahu alayhi wasallam oduu duba gartee Tamiimu Daarii tana sahaabaa isaatiif hime. Duba gartee uumaan isaa waan fakkaatuu fi kana hunda Tamiimu Daariin itti hime. Oduu tana nabiin sallallahu alayhi wasallam sahaabaa isaatiif hime. Tamiimu Daariin duba gartee achitti islaamaawee jechuudha. Duba si galee, information Dajjaalirraa harkateeni Islaamaawee jechuudha. Idan Dajjaal yeroo ammaan tanaa eeysa jira? Iddoo takka ta Rabbi malee namni biraan beeyne. Iddoon tun tanaa jee siimuu hin danda'u. Abbaan fedhelleen siimuu hin danda'u. Rabbi malee duba gartee namni isa beeku hin jiru jechuudha. Iddoo inni itti hidhamee taa'u jiru. طيب Osoo Dajjaal hin baaneen duratti mallattoo inni itti bahu qaba. Ammaas duba gartee waan ajaa'iba sitti ta'u. Osoo Dajjaal hin baaneen duratti mallattoo inni itti bahu qaba. Mallattoo sanirraa takkaffaa, yunsaa dhikruhu, wa'uma Dajjaal dubbatamuun ni irraanfatamaawu. Namni kuni waan biraatiin busy ta'e sa'uma amma keessa jiru tana hin arkitu. Namni maal ajandaa godhatee haasa'u jira? Nama biratti amma oduun fardiin maali? Waan nu hundi waliin beeknu. Namni amma waan Rabbii, waan salaataa, waan Qur'aanaa, waa'ee aakhiraa, waa'ee jannataa, waa'ee azaabaa kana kana woma takkaa itti hin fakkaatu. Zamana bar amma waa'ee duba gartee diin dubbachuun, waan Rabbii dubbachuun akka duba gartee gaxaantummaa, akka boodanti aantummaa keessatti laalamtu keessatti arkamnaani. Waa'ee isaa dubbatamuun ni irraanfatamawi. Akkana jee Nabiin sallallahu alayhi wa sallam: laa yakhruju dajjaalu, Dajjaal hin bahu, hattaa yadhala annaasu an dhikrihi, ummanni isa dubbachuurraa hanga dagatanii. Salaata keessatti "Allahumma inni a'udhu bika min adhaabi nnaari wa min adhaabin fil qabr wa min fitnati almahyaa wal mamaat wa min fitnati sharri masiihi dajjaal" ni jenna. Garuu jechaa jirra moo hin jirru? Zamana salaatuma wayta salaannu kanaa, salaata kana rakaa afuriin salaatee moo sadiin salaatee, salaata keessatti waan qara'aa jirru hangam takka yaadachuu jirra? Zamana akkasii keessatti argamnaa jechuudha. Wallaahi, zamanni Nabiin je'e san dhufee jira, alayhi salaatu wassalaam. Eessatti argita amma? Yoo duuba gartee teessee waa'ee qiyaamaatti haasomte, aboonti haasawiin cinqii hin dandeenyutti waan akkana. Mee gattaa ituma waa'ee akhiraatiif kan hunda haasawi sa isin ibidda malee haasa'uun beektanii rikkate namni kun duba. Kuni dadhabina imaanaati, obboleen keenya. Kuni qalbiin teenya dukkanaa'uu agarsiisa. Kuni qalbiin teenya diliidhaan haguugamtee jirti agarsiisna. Silaa qalbiin teenya qulqulluu taate, hanga fedhan aayata Rabbii nurratti qara'anis, hanga fedhan hadiisa Rasuulaa nurratti qara'anis, alayhi salaam, hadiisa Rasuulaa ka gosa fedhe sirratti illee yoo qara'an, duba gartee numa fudhattaa jechuudha. Hadiisa Rasuulaa kananatti himi, kananarraa dhiisiin hin jirtu jechuudha. Hunoo wanni Nabiin jeesan dhufte, alayhi salaatu salaam. Dajjaal bahuudhaaf hin taa'u hanga namni isa dubbachuurraa dagatu takkatti. Wahii san qofaa, وحتى تترك الأئمة ذكره على المنابر. لا إله إلا الله. Hanga imaamottiin khuxbaa gootullee minbara gubbaa dhaabbattee isa dubbachuu dagattu takkatti. Khuxbaa nama godhamaa jirtu haa akkami? Yaa Rabbi nu sattari, yaa Rabbi nu faraarame. Wa'uma qiyaamaatii fi waa'ee aakhiraatii fi waa'ee Dajjaal kasitti haasa'u ni takka taahu. Nabii jee, alayhi salaam, addunyaan tun ilmi namaa kun dajjaaluma kanaahu dagatee irraanfachuu san bira kutee, sheekottiin imaamottiin khuxbaa gootu minbara gubbaa dhaabbattee dajjaal haasa'uu lakkisuu. Takkaffaa kana mallattoon isaa. Mallattoon isaa kan lammaffaa, almalhamatul kubraa, lola guddaa. Insha Allah, gizee duba gartee qiyaamaan tun dhihaatee dhiyaate lola guddaa taamuuf deema. Hadiisa Muslim keessatti Nabiin sallallahu alaihi wasallam kan dubbate, ummata Islaamaatii fi ummata Nasaaraa jidduutti duba gartee lolli kun duba gartee tahamee, ummanni Islaamaa guyyaa duraa mohamanii, guyyaa lammeessaa mohamanii, sadeessaa mohamanii, afureessaa duba gartee moohan jechuudha. Heddummina reefka saniitirraa kan ka'e dub allaattiin gizee gubbaa akkana samii gubbaa deemtu oowwi duba gartee reefka san keessaa boo akkanatti harkisee lafa darbadu. Heddummina nama iddoo sanitti dhumee wayita arkitu dub osoo akkanatti jiraniiti, sheyxaanni jeeshiin isaa moohamuu wayita arke, lallabaan tokko dubbata: "Dajjaal bahe" jedhu. "Dajjaal bahee" ja'a bar. "Dajjaal mul'atee" ja'a bar. Wayita kana duba gartee Ummanni mu'minaa isaan keessaa jeynoota 10 filan duba. Maal ja'a nabiin sallallahu alayhi wasallam? Jara kudhanan san a'rifu asmaa'ahum, maqaa isaanii niin beeka. Maqaa abboottii isaaniitillee niin beeka. Hattaa farda isaa yaabbatanii deemanillee beeka je'e duba gartee nabiin sallallahu alayhi wasallam. Isaan irra caaltuu waraana saniiti, irra caaltuu ummata saniiti je'e nabiin sallallahu alayhi wasallam duba. Ummanni kudhanan kun deemanii duba gartee gizee laalan ganda gizee hubatan dajjaaliin bahe hin jiruu jechuudha duba. Zan achi booda as deebi'an. Oo lakkii dajjaal bahee hin jiru. Tasgabbaawaa ummataan jaan. Isaanii akka tasgabbaawee namuu kaanis booji'amaa adda hiratee kaanis kaan fudhatee osoo akkana jiranii dajjaal dhugaan bahaa jechuudha duba. Si galee? Soo mallattoon dajjaal bahuu lameen kana takkaffaa waa'ee isaa yaadachuu dhabu. Waa'een isaa guututti irraanfatamu. Lammaffaa lola guddaa ummata Islaamaatii fi ummata Nasaaraa jiddutti tahamuudhaaf taa'u mallattoo lameen kanaa jechuudha. Duba dajjaal eeysaan baha wayta bahu? Yakhruju dajjaalu min al-mashriq, gama duba gartee bahaa kanaa bahaa jechuudha. Min bilaadin faarisiyyatin, biyya duba gartee Faaris, yuqaalu lahaa Khuraasaan, iddoo Khuraasaan jaamtu gaa iddoo amma Afgaanistaan qabii Paakistaan tanaa sanga takka qabiitii duba gartee ganda naannawa sanii bahaa jechuu. Abi Bakri Siddiq nabii Rabbiitirraa odeysee sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Inna dajjaala yakhruju min ardin bisharq du. Dachii gama bahaa kanarraahi bahaa jechuudha. Yuqaalu lahaa Khuraasaan, iddoo duba gartee Khuraasaan ja'amtu. Yatba'uhu aqwaamun, ummanni isa jala deema. Ka'anna wujuuhahum, fuulli isaanii akka duba gartee gaachena fakkaattii jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Achiini duba gartee as baha. Hadiisa biraa keessatti iddoon fitnaan akkaan irraa burqitu gama duba gartee bahaa kanaa jedhe. Walaakin zuhuuru amrihi lilmuslimiin, akkasitti adda baasan. Iddoon inni dura durso irraa bahu gamami? Gama duba gartee Khuraasaan kana gama bahaa kanaa jechuudha duba gartee. Ardul Khuraasaan ja'anii Afgaanistaanii fi Paakistaan hanga takkaa fi dachiilee duba gartee achi booda jirtu Uzbekistaan, Maarrekistaan kana hundaan Khuraasaan ja'aniin toora sanii as bahaa jechuudha duba gartee. Ammoo ummanni Islaamaa bahiinsa isaa kan irratti dhaqqaban dhufee eessa gaafa duba gartee yakuunu cindamaa yasilu makaan bayna al-Iraaqi wa Shaam, iddoo Iraaqii fi Shaam jidduu gaafa bahe ummanni Islaamaa bahuusaa dhagayaa ja'an duba gartee. ففي حديث في صحيح مسلم عن النواس بن سمعان يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، نواس بن سمعان حديث النبي قال شيء مال جاء؟ إنه خارج، دجال خندب قرتين بها بين الشام والعراق، عراقي في شام تدب قرتي أصبها. فعاث يمينا وعاث شمالا، دتشيتنا قم مرقاتس بل ليس دب قرتي قم بتاتس بل ليس. وقوخنا نبي مال جئ يا عباد الله فاثبتوا، قاف دب قرتي دجال أركتن سبتنا سبتناتي دابتناهي جئ دب قرتي نبي ربي صلى الله عليه وسلم iddoo inni irraa bahu dubbataa jechuudha. Ulamaan akkasitti jam'ii godhanii jechuudha. Argamni isaa kan dura irraa sossu Khuraasaanii. Kan duba gartee ummanni muslimaa hedduminaan bahee amni isaa argamtee irra dhaqqabu eega achii ka'ee kunootii Iraaqii fi Shaamitti dhihaate kana duba gartee itti dhaqqabanii jechuudha. Waa'ee Dajjaal kutaa takkaffaa asirratti gabaabban. Inshaa Allah sagantaa dhuftu keessatti Dajjaal yeroo hangam takkaaf as keessa tura? Akkamitti du'a? Eenyuutu isa ajjeesa? Waan ja'u duba gartee qabannee hanga dhihaannutti sagantaan teenya tanarraa asuma irratti dhumatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Osoo duba gartee addunyaa tanarraa guyyaan keenya gahee fuula isaan dheeyne, osoo qabrii keessan galle, osoo ajalliin keenya hin geenye warra duba gartee sinqeeffatu Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu. Bismillah walhamdulillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhaanallahi bukratan wa asiila. Allahumma laa tadac lanaa fi majlisinaa haadaa dhanban illaa ghafartah, ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته برحمتك يا Yaa arhamar raahimiin. Yaa Rabbi, ibaadaa teenya nurraa qeebal, salaata keenya nurraa qeebal, soomana keenya nurraa qeebal, kheyrii hojjannu hunda nurraa qeebal. Yaa Rabbi, akka hujii teenyaatiinimi kan jannata seennu, akka duba gartee waa dalaganneen osoo hin tahin, rahmata keetiin malee jannata seennu. Yaa Rabbi, rahmata keetiin jannata keessatti ollaa nabiyii nu taasisi, alayhi salaatu wasalaam. Yaa Rabbi, fitnaa duba gartee diin keenya nu dhufte jalaa illee nagee nu baasi. Fitnaa diin keenya keessa nu mokkortu hunda jalaa nagee nu baasi. Fitnaa masiixu dajjaal jalaa illee nagee nu baasi. Fitnaa jiruu fi jireenyaa jalaa illee duba gartee, yaa Rabbii kiyya, nagee nu baasi. Yaa Rabbi, warra mokkoramee kufee miti, warra mokkoramee fatanaa dabre, yaa Rabbi, nu taasisi. Yaa Rabbi, khaatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, khaatimaa teenya nu tolchi. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع دوام لا إله إلا الله. بسم الله maqaa keetiin banadhe, الحمد لله galata galfadhe, ilaawqii waan qabu asuman abdadhe, yaa faarfamaa faaruu teetiif hin dheebadhe, gargaarsi koosuma sin gargaarsifadhe, himeen fixuu silaa nimaatee dubbadhe, waan ati naa taate hoggaanii yaadadhe, faaruutee barbaada asiif achi kaadhe, jechi na xiqqaate, yaa Rabbi, rakkadhe. Silaa finna dhiiftee tuma si faarfadhe, ruhii tiyya tanaan silaa ragalfadhe. Yaa Rabbi koo, harkaan sitti ol qabadhe, naa tahi yaa Rabbi kiyya, si kadhadhe, harkadhu naan ji'i, yaa Rabbi, yaa Allah. لا إله إلا الله عدد معلومات الله، محمد رسول الله، رب صل على محمد عبد الله.